Qalamaa fi notebook yookiin immoo dabtara if maddii kaa'uudhaan viidiyoo kana jalqabarraa hamma xumuraa erga fixan booda marsaa lammaffaa yeroo irra deebitan jalaa barreeffachaa deemtu jechuudha. Himootaa fi akkasuma hiikaa isaa qabachaa deemtu jechuudha. Wanti viidiyoo barumsaa viidiyoo biraarraa adda godhu isa kana jechuudha. Asirratti immoo jijjiiramaa hin ta'inii jedha. Maal jechuu keenya? Jijjiiramaa yeroo jennu nama yaada isaa amma amma jijjiiruu jechuudha. Wanta akka irratti nama gadi hin dhaabbanne akkam jennee gorsina? Don't be fickle. Don't be fickle jennaan jechuudha. Fickle means changing your mind or feelings often, especially about things like options or preferences. Asirratti namni fickle jedhamu kuni nama filannoo isaa amma amma jijjiiru jechuudha. Wanta akka filate erganaa waan san dhiise waan biraa fuudha yookiin immoo yaada isaa amma amma jijjiiraa jechuudha. Murtii takka irratti nama gadi taa'uu hin dandeenye maal jennaani? Fickle jennaani. So don't be fickle. Don't be fickle. Jijjiiramaa hin ta'inii jechuudha. Asirratti dagataa hin ta'inii yookiin immoo irraanfata, nama waa irraanfatu tokko hin ta'inii. Okay? Nama yeroo hunda waa irraanfatu hin ta'in jettee gorsuu yeroo barbaaddu kam jettaani? Don't be forgetful. Forget jechuun irraanfachuu yoo ta'u, don't be forgetful. Irraanfataa hin ta'in jechuu jirra jechuudha. So akkan irraanfanne kan ilaalaa jirru jecha don't jettuu fi be ka jettu ilaalu jirra jechuudha. Jechoota lameen walitti dhufuudhaan haasawa keenya guyyaa guyyaa keessaa hin dhabamne keessaa tokko kan ta'anii jechuudha. So asirratti dhiphoo hin ta'inii jechuu jira. Dhiphoo hin ta'in, nama sammuu dhiphatu jechuudha. Nama akkasii hin ta'in jechuu yoo barbaaddu, don't be narrow minded. Don't be narrow minded. Okay? Dafnee akkamii jenna? Don't be narrow minded. Okay? Dhiphoo hin ta'in yookiin nama sammuu dhiphoo hin ta'in. Inni itti aanu hedduu hin gammadinii jedha. Baay'ee hin gammadin. Don't be excited. Don't be excited. Asirratti gorsallee ta'uu baatu, yeroo don't be excited jennu nam tokko wanta wahii naaf taati jedhee akka malee yoo gammadu akka inni gar malee hin gammanne gorsuma kunilleeni akkas jechuu ni dandeenya jechuudha. Don't be excited. Hedduu hin gammadin. Wanta ta'u hin beektu jechuudha. Inni kun immoo gowwaa hin ta'in jedha. Isa kareefurraa xinnoo isii addaa saniif gara biraatiin isinii fide. Maal jedha? Don't be a fool jedha. Don't be a fool. Kareefu maal jedha? Don't be foolish. So asirratti isuma kana fool ka jedhutti ish ka jedhu dabaluudha. Foolish goone jechuudha. So akkanas jechuu dandeenya jechuudha. Don't be a fool. Gowwaa hin ta'in. Gara biraatiin don't be silly. Don't be silly ni jenna jechuudha. So inni itti aanu of ta'uu hin sodaatin jedha. Of ta'uu hin sodaatin. Maal jechuudha? Ingiliffaan don't be afraid to be yourself. Don't be afraid to be yourself. Okay? Akkamitti dafneenna? Don't be afraid to be yourself. If ta'uun sodaatinii jechuu maal jechuudha? Namni baay'inaan nama keessa waa'ee namoota biraa hordofuu barbaada. Akka ifii itti uumame yookiin immoo akka ifii itti deemuu qabu dhiisee, akka fakkeenyaaf kolfa namootaa kan nama biraa akkeessuu yaalaa, akka namni biraa itti uffatu, akka namni biraa itti dubbatu, yeroo hunda akka namoota biraa ta'uudhaaf warra yaalu gorsuu yeroo barbaannu, if ta'uu kee hin sodaatin jennee gorsuu yeroo barbaannu akkasii jenna jechuudha. Don't be afraid to be yourself. Nam tokko asuma achi yoo fudhanne, be yourself yoo siin jedhe, if ta'e jechuu jira jechuudha. Be yourself, if ta'e. So asii achi himni jiru maal jedha? Don't be afraid, hin sodaatin, to be yourself, if ta'uu. Inni kun immoo akkas hin ta'in jechuu barbaaddu nam tokko. Akka ati hin barbaanne tokko ta'ee namni sun yoo argame, akkas hin ta'in maaloo jechuu yoo barbaadde, "Don't be like that. Don't be like that." Akkas hin ta'in. Thatii kana thisitti yoo jijjiirres, "Don't be like this", akkana hin ta'in jechuudha jechuudha. Akka isaa hin ta'in jechuu barbaadde yoo, hiriyaa lamaatu jira. Akka hiriyaa keetii san hin ta'in jechuu barbaadde akkami jetta? "Don't be like him." Akka isaa hin ta'in. Akka ishee hin ta'in jechuu si barbaadde, him ka jettu her itti jijjiirre, "Don't be like her." Akka isaanii hin ta'in itti jijjiiruu yoo barbaannes, idduma kana them ka jettu buufnaa jechuudha. "Don't be like them. Don't be like them." Akka keenya hin ta'in jechuu barbaaddes, isuma kana iddoo kana kana kaasuudhaan us ka jedhu daballaa jechuudha. "Don't be like us." Akka keenya hin ta'in. So akkasii jijjiiraa ooftu jechuudha. Inni kun immoo sodaataa hin ta'inii jedha. Don't be scared. Don't be scared. Akkasuma don't be afraid ni jenna inni reefu. Don't be afraid. So akkanas ni jenna jechuudha. Don't be scared. Hin sodaatin. Yookiin immoo sodaataa hin ta'in. Asirratti miira keessa hin galinii jechuu barbaadde, nama tokko gorsuu barbaadde, akkam jetta? Don't be emotional. Don't be emotional. Okay? Don't be emotional. Miira keessa hin galin. Kun immoo deebitee kophaa hin taa'inii jedha. Nama tokko kan yeroo wayii kophaa taa'ee lammadas itti deebi'ee kophaa taa'e. Asirratti nama kophaa ture ergasii akka kophaa deebi'ee hin teenye, nama wajji akka taa'u gorsuu barbaannu akkam jennaani? Don't be alone again. Don't be alone again. Okay? Deebitee kophaa kee hin taa'in yookiin immoo lammada kophaa kee hin taa'in. Inni kun immoo itti hin qaana'in jedha. Itti hin qaana'in. Akkami jenna? Don't be ashamed of it. Asirratti itiin bakka kana jirtu wantoota wayiitu jira jechuudha, waan namichi itti qaanfatu. So wanta sanitti akka hin qaanfanne nu agarsiisti. Don't be ashamed of it. Itti hin qaana'in wanta sanitti jechuudha. Wanti sun maali? Siitu beeka jechuudha yeroo haasoftu san. Wanta nama hin ta'inidha garuu. Wanta sanitti hin qaana'in. Fakkeenyaaf, don't be ashamed of your son. Mucaa keetitti hin qaana'in. Yookiin immoo don't be ashamed of your car. Makiinaa keessanitti hin qaana'ini. Yeroo car ka jedhu dhiisuu barbaade itiin fayyadamaa jechuudha. So akkamittiin jedha? Don't be ashamed of it. Itiin yeroo sanan haasa'utti jiru waa'ee konkolaataa sanii ta'a jechuudha. So akkasi. Walumaa galatti egaa barumsi keenya kanarraa jechoota lameen don'tii fi be'rraa ijaaruudhaan fakkeenya wajji kan ilaalaa turre asirratti raawwata. Kutaa itti aantuun hanga walitti deebinutti yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Have a great time.